guddaa kan dursu naga waaqayyooti jedha oromoon. Eeyyee ani nagaa dhabus ati nagaa guutuu akka qabdu abdiin qaba. Lubbuun jiraachuu kee quban qaba dhaga'eera. Dubbumaan na eegaltee akkanaan hin jenne garuu gocha ati narratti raawwattetu kas gabbii na dhoowwe. Fiqaadu maal akka waliin dabarsine hunda waan yaadattu natti fakkaata. Maaloo garuu namni rafee ka'e waan sanan irraanfatu nama du'e yoo ta'e malee ani gama kootiin garuu waan hundaayyuu tokko lamaan nan yaadadha. Osoon irraanfachuudhaaf yaaleeyyuu naan irraanfatamu. Dagachuuf yaalus hin dhiisne garuu dideetuma keessa koo deddeebi'aa jira. Dhugee dheebuu ba'uu nyaadhees beela ba'us hin dandeenye. Baay'ee waan ansitti aareef si dubbisuu dhiisuufis waan baay'ee yaadaan ture. Egaa garaan qurxii hin qabne nama deddeebisa akka jedhan ta'uu kooti. Yoo naaf dhageessa ta'e Fiqaadu arrabni kee inni gaafa duraa jaalala waliin eegaluuf jenne sun laafee lallaafee garaa nama harkisaa dubbatu sun maaluma ta'e laata? Waa'ee kee osoon hin iyyaafatin bakkuma an jirutti dhufe garaa koo naraasaa jira. Hiriyyaa qabaachuuf dhabuu kee adda hin baafanne malee akka hin fuune garuu mirkaneeffadheera. Maaloome onnee kee naaf araarsi. Garuu waan tokkoyyuu sitti balleessee waan an beeku natti hin fakkaatu. Maatiin keetis osoo anaafati bultii waliin ijaarranne fedhii isaanii akka ta'e nan beeka. Fiqee koo amma rakkoo kan qabu onnee jaalalaati naaf qabduudha. Daawwaan dhukkubbii koos suma harka jira. Maaloo naaf araarami Fiqee koo. Maalumaafuu isa wajjin dabarsine hunda xalayaa kanas kanan sii barreesse. Gubaan yaadaaf jaalala keetii na ubee dhokfachuu dadhabuu kootii nan sii barreesse. Fiqee koo guyyaa tokkollee osoon si yaadatin oolee buleen beeku maal godhuree? Abjuun bara beelaa biddeen biddeen jechaa bulaa jedhan anis jaalala kee dheebodheen mee rafii ka'iitti yaadi. Fiqee koo waan narraa jibbite yoo qabaatte sana jijjiiruuf ani qophiidha. Fiqee koo jaalallee koo isaani lubbuu koo keessaa qabu mee na jalaa hoowwaadhu oo asin jiranaan jedhi isa darbe isa waliin dabarsine sana hunda yaadadhu. Erga na dubbisuu dhiistee bubbulteetta arra burna dubbistaa yookaan naaf bilbilta jedheen si eegeen dhabe. Ati garuu achumarraan akka dhadhaa ibidda bu'ee dhabamte. Akka dhagaa gargar cabee deebi'uun dandeenyes narraa cabdee afte. Kan waliin taane yaadattee akkanaa bilbiltu garaa kee duris akkanaaf qabaattu si eegaan jira. Kana caalaa waanan jedhuun qabu waan garaa qaban hunda yoo fixan garaanuu duwwaatti nama hafaa jedhamitiire. Oromoon amaa kee dhaga'uun barbaadu baay'een si jaalladha. Yoomillee taanaan jaalallee dhugaa kan waliin jiraannu akka taatu fedhii gosa guddaadha. Gara fuula duraattis mana tokko akka jiraannu gaa'ila gaarii akka qabaannus nan hawwa. Rabbi guddaan immoo hawwii koo kana fiixaan naa baasa jedhee abdadha. Fiqee koo atis yaada kee jijjiirratti yaada gaarii akkanaaf qabaattu yoomillee taanaan sin eega. Akka dhadhaa ibidda bu'e sana achumaan dhabamtee akka haftu hin fedhu. Fiqee adaraa jaalalaa yaada keenaaf jijjiiri. Gara kootti deebii hawwiyaan siif qabu naaf qabaadhu. Garaa koo guutuudhaan ansi jaalladha. Jaalallee kee kan turte caaltuu camadaati magaalaa bishooftuurraa. Jaalallee koo baay'ee kanan jaalladhuuf Fiqaadu tolchaatiif. Duraan dursee nageenyi koo bakka jirtutti si haa ga'u. Jaallatamtuu jaalallee koo kanan baay'ee jaalladhuuf akkam jirta? An jaalala kee fi yaaddoo keerraan kanafi nagaa koon jira. Ayyoo koo nuti erga waliin jiraachuu eegallee waggaa 8 ta'uusa beekta. Garuu yeroo hedduu yoo nuti wal hammanne karaarra deemnu namoonni baay'een akka nu jibban beekta. Haa ta'u malee ayyummoon si biraa deemee yuunivarsiitii baradhu. Namoonni baay'een inni achitti jaalachaa jira. Inni si dhiiseeraati nu jaalladhu siin jedhu. Ati garuu yaada isaanii osoo hin fudhatiin waggaa 2 yuunivarsiitii keessatti dabarsaa tureen atis guyyaa guyyaan akkanaaf bilbiltu ni yaadatta. Lammii ko ati kanuma kooti moo kan koomitii naan jette? Anis ayyaantuu ko ani kanuma keeti. Shakkiin tokko illee si keessatti hin uumamee yemmuu siin jedhu atis deebitee erga kan koo taate warri koof kan kee baruu qabu naan jennaan. Anis ergan boqonnaa kootiif yuunivarsiitiidhaa galee warra keetitti himeen waraqaan akkanaaf ergamu taasiseen fulbaana 19 bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qubeelaa waliif goone. Sana booda ayyaantuu ko anis atis
gammachuun osoo waliin jirru yeroon barnoota koo ga'e gara barnoota koo deebi'e. Atis naaf bilbilte lammii ko osoon sa'uu darabee adeemee maal ta'a naan jette. Anammoo hin ta'u garuu harmeen keessi malee nama hin qabdu akkamitti gattee deemtaa siin jenna ni obsitaa siin jenna harmee koorra si obsinaan isheenan obsaa naan jette. Garuu kaadhimaa ko namni ammas nurra ta'uu hin dandeenye anumaa fi si gargar nu baasuuf jecha jechoota hin taane akkan siin jedheen beekte natti jijjiiramu eegalte. Ayyuu ko seenaa guddaa kan hin jedhamne waliin dabarsine ni beekta miti. Iddoon nuti yeroo baay'ee waliin teenyu walaammanne yeroo waliin dabarsisuun si fuulduraa badeetu deemsa kee irra geenyaan na jibbite. Garuu ayyaantu guyyaan boqonnaa simisteeraaf yuunivarsiitii asoosaadhaa dhufe beellama keetiif finfinnee waliin deemne san wanta taane yaadattu jaalleeku kan dhugaas deemsin hafne nagaatti illee hin jenne callisteetuma deemte. Maaloo ayyuu jaalala keenya akka dammaa mi'aawu akka baaboo urgaa'u sana irraanfatte bilbilallee naaf bilbiluu didde. Ayyuu ko taliila akka bishaanii barreeffamaan karaa dambalee jaalalaa siif erge kana atis dhaga'uu baattu warri biyya keessaa yoo dhaggeeffatan siifaa bilbilanii. Biyya ambaa yoo ta'e dararaa hedduun kan namarra ga'aa jiru kanuma argaa jirrudha. Garuu osoo asumatti waliin hojjennee guddannee jiraanne waa hedduun nu mudatu. Waanuma fedheefiyyuu achittis nagaaf fayyaansiif hawwa. Garuu dararaa biyya ormaarra hiyyummaa biyya keessii fooyya. Ani bilbila kee argachuu hin dandeenye adaraa iyyuu ko ani nama biraan qabuuti suma abdiin ko sin jaalladha sin abdadhas. Oduu namaa dhageessaa oduun gargar nu facaastii rakkina kee waasi dhibee waliin haasofna kophaatti ijoollummaa wal jaallanne wanta hedduus dabarsine har'a maaltu si tuqiree nu lamaanuma wal jibbine wanta hedduun sitti madhe yaanni kan kee kun na dhibee sin jaalladhaa nan jibbine rabbiin laali nan cinqine. Maaf dhageessa oduu namaa booda oduun kana qaba jaalala kee dhabee fayyaan kootu maaloo ansiif wayya. Karaa raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin kan siif erge Barataa Lammii Baqqalaati. Ayyaantu Turaatii fi kan nagattee biyya ormaa deemteef. Edaa namni salphumatti jaalalaan booji'ama maalinaan jechuu dandeessu ta'a. Dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa warri akka koo jaallattanii dhabdan naa beekuu dandeessu. Namoonni baay'een na taajjabuu dandeessu. Garuu manni murtii iyyannoo jaalalaa osoo jiraate dursa iyyate himate kan harka koo keessa si galchatu anadha. Kunis hin jiru. Bakkatti furmaate dhibe. Jaallatanii dhabuun akkam nama taasisa laata jirana. Jaalalli ana biratti hiika guddaa qaba. Si biratti garuu hiika waan qabu natti hin fakkaatu. Waan ani baay'ees jaalladhee fi namaaf bakka guddaa kennita. Nama kabaja. Hojii keetiif bakka guddaa kennita. Yaada gaarii namaaf qabda. Atis namaan ni kabajamta. Ni jaallatamtas. Sabboonaadhas. Oromummaa keetti ni boonta. Hiriyoota kee duratti kabaja guddaa qabda. Amalli kee baay'ee namatti tola. Kana qofaa miti. Ulaagaan ani ittiin si jaalladhe hedduudha. Jaalalli kee akka abiddaa marrummaan koo na waade. Callisee jaalala karaadhaa namatti goru miti. Jaalala dhugaati yoo fiixaan ba'es kan firii godhatu ambur ija isaa arguudha jedheen yaada ture. Xalayaa hedduun sii barreesse. Hoomaa deebii tokko illee hin arganne. Onneen koo akka gubatetti akka boba'etti jira. Jaalalli bakkaaf yeroo filachuu dhiisuu ishee hubadheera. Kanaaf onneen koo jaalala keetiin waadamaa turtes har'as akkasuma waadamaa jirti. Nama tokkoof hin banamne onneen koo. Siif ammas banaadha. Sirba waaritee furii onneen jaalalaan namiite. Garuu maalan godha safuu aadaatu namiidhe. Yuunivarsiitiin Dabra Biraan kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaan badu. Hiika guddaa qaba. Siif garuu ani hin beeku. Anaan garuu bakkatti onneen koo jaalala keetiin booji'ameedha. Kana hundumaatti namiite. Isa waliin yuunivarsiitii keessatti dabarsine irraanfatte ofii keef na dhokattee jirta. Bilbila keessa cufatte jijjiirratte garuu godina Baalee jiraachuu kee
dhageenja baayyee miidhame qalbuu sin jaalladhe falanaaf kaayi qalbuu ko adaraa jaalala riyyoonni isaa yoo na dhagaa jirtan ammas akkanaa gorsitan kabajaan isin gaafadha sin eega karaa dambalii jaalalaatiin deebii akkanaaf kennitu.